deebinee dhufneerraa kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan televizhinii mo'aa qophii wiirtuu mo'aati. Walaloo falmataa Taarqeen Cimdii barreesse kanarraa wantoota hedduun baradhee baay'eetti gammadeera. Akkaataan itti barreesse egaa kan isaa wanta nuun jennuun qabnu. Yaada keessan garuu keessuma miidiyaalee hawaasummaa irratti namoonni nu daawwachaa jirtan yaada keessan osoo nuuf kennitanii baay'ee nutti tola. Innis immoo yaada keessan eebbifamii galatoomii qophiin kennuminii jabaadhu jenna. Dhaggaadha. Tansuudhaani. Akkuma jalqaba irratti kaasnee turre waa'ee cidhaa irratti yeroo ammaa kun yookaan waqtiin amma keessa jirru kun waqtii cidhaati. Namoonni baadiyyaadhaa, magaalaadhaa, kutaa biyyaarraa kallattii garaa garaatiin cidha isaanii gaggeessuudhaa fi achiif as fiigu. Inni wal fuudhee immoo gara maatiitti deemee deebii kan jedhamu deemuudhaafis kallattii adda addaatiin hojjetamaa jira. Walumaa galatti waqtii cidhaati. Waqtiin amma keessa jirru kun kanuma ilaalchisuudhaan yeroo hedduudhaaf kan isin beektanii. Maaddii maatii irratti kitaaba isaan barreessanii dhimma gaa'elaa yeroo ka'u namoota bakkallatti garaa garaatti beekaman biyya keessaaf biyya alatti illee wantoota adda addaa hojjechuudhaan barsiisuudhaan namoota wal lolan hedduu isaallee walitti araarsuudhaan kallatti gaa'elaatiin hojii gurguddaa namoota hojjetanii qabanneerra keessummaan keenya wiirtuu guyyaa irraa qopheeffate isaanidha. Gara cidhaatti hin dabarsina. Gara cidhaatti cidhi maal fakkaata? Achumaan immoo qoosaan jira. Jireenya isaaniis dhimmoota jireenya isaanii ilaallatan waa'ee gaa'ela isaanii barsiisuu akkuma kana leenjii kennu namoonni gaa'ela keessatti rakkoowwan gara garaa yeroo isaan qunnamullee akkuma kana gorsan kennu gorsuudhaan yeroo konsalatti godhan qabu. Biyyoota gara garaa deemuudhaan immoo wangeela kan evaanjilizimii yookaan immoo tamsaasa wangeelaa irratti hojjetu barsiisummaadhaanillee isa kanas hojjetaa turaniiru. Muuxannoo jireenya isaanii kaasnaa akkuma kana maaltu isaan mudatee? Gaaffii gara biraa maal gaafan? Gaaffii kan biraan kan yaadu gaaffii faniitiin ta'e yookaan gaaffii nama kolfisiisanii garuu namoonni irraa baratanii keessumaa gaa'ela keessa namoonni jiranii kallattii kamiin rakkinoota gaa'ela keessaa na mudatan furuu danda'a kan jedhamudha. Isaanii gaa waanta itti dubbattu hundumaa gaafa kaasu waa'ima gaa'elaatti geessu siireessi takka isaan dhungeessaniif immoo. Yaallame. Gaariidha. Isaan waliin turtii taasisna. Gara sanatti isin dabarsina. Ammallee turtiin keessan televizhinii mo'aa qophii wiirtuu mo'aa waliin haa ta'u isin jira. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa qophiin wiirtuu mo'aa ammas akkatti fufetti jira. Gaarramoo wiirtuu mo'aa keessummaa qabatee jira. Keessummaan keenya guyyaa har'aa waggoota sadii fi televizhinii mo'aa irratti kan beektan dhimmoota gaa'elaa fi gaa'ela ilaallatan wantoota haala gaa'ela dura jiraachuu qabaniif booda jiraachuu qabanii wantoota garaa garaa irratti televizhinii mo'aa irratti maaddii maatii irratti kan beektanii paaster Dhingidaa fi hojjettuu wangeelaa qabbannee waliin turtii taasisnaa. Maanni har'ammoo waa'ee gaa'ela maal dubbachuu fi nuun jechuun isaanii nafuu daawwattoonni keenya. Mee dursa garuu yeroo keessa waan nu laattanii fi ulfaadha isiniin jedhu. Tole gaaffii qophiin wiirtumaa akkuma beekamu qophii bashannanaati. Qophii bashannanaa namoota irraa barachaa akkasumas kan itti bohaaraa itti gammadanidha. Mitiire? Dursa mee gara gaaffii keenyaaf tun galiin duraa hojjettuu wangeelaa qabbannee paaster Dhingidaa eessatti argite? Paaster Dhingidaa immoo eessatti hojjettuu wangeelaa qabbannee arganii utuu wal fuudhin dura tarii maatiidhaan ta'uu danda'a. Eeyyatu immoo dura gaaffii jaalalaa dhiyeesse dhokattanii fa'a wal argaan turre immoo harkasii dhagee jira. Tole gaanii guddaa galatoomaa nuuf heeru keessaniif baay'ee gammadaa. Lafii nuti wal arginu egaa bara ari'atamaa keessa jechuun amantiin bara ari'atamaa ture bara sooshaalizimii kominizimii jechuudha bara darge jechuudha yeroo sana amantootti xiqqoo turre yeroo sana gaanii yeroo sana amantaa dhuma irratti wal argine jechuudha. Waldaa keessatti jiru kan wallaallatta. Waldaa jechuun gaaffii kana kan dhabamu ijoollee keenya nu gaafate jalqaba. Sagantaa amarratti natti fakkaatu lafa dhokatanii kadhatan irratti wal barree manuma isaanii keessatti
Tapi sih kawan aku tidak ngerti. Kalau masa ni kita tuh beri rokat anak, rokat ani, rokat antre. Berma dua malam antre, antre kita orang di tre antre itu. Rusa nak kalau taraf afrosian itu orang gugur, rusa nu orang gini. Iri cuma ada ni muka, dia seta nak kap. Baru tu dia obol rumah antre macam ni. Obol rumah ni jadi buka ni. Kawan tu kunjuru. Adem semua kisah malu, antuk kau kasmat terjadi. Kristus tu kau faham apa? Kehari mungkin ada yang nanjurovi. Wah, food eh borak kasinta itu yadu, rosana cun. Jadi nak food ada mau? Sentuh sen food ada. Nih siapa dia bersama? Eh, cerewe. Lekane aku mati, ama jatte. Eh, dur segafat isajaruga. Aku mah ada kini tis bekamada. Eh, wakayuni kat anna nugursun. Warian gaftuti, kadet cuka kamu, gay nesrid apa cuka kamu, barum sistera, gur sistera, makan yo bay ille, caran sabal lah tak ubati, karena fuaga yoni kadana sabude, satu dursi naga fategani. Aduk sini faham dergan tu, seruasi cuma. Walarbus akan beta aku manjat. Wahine ada cheese itu, bayar nama kul cheese sayu. Sekarang tabasan mana tu? Kamu ni? Aku masih muka fatte. Dor silkini senjor. Silkini senjor. Anis number cheese antur. Anis number cheese. Wal Rafa go turre. Jo landed debut antur. Ati bed terjat ayada. An nyaa kara bela minture. Ini dumbbell turre. Jo le mucami allah ak. Baratu jurai nubrat. Nyaa ati cula. Dem suasati to koyota eda, an ganama satu gan gana barre sebula enerka, lebda pece, ala, gua kesa wane gani, ni mici cium galere, ega tu re. Saya alir. Negeri apa? Negeri apa dia tu? Aris ini macam tu, yang mereka tu faham ni, mana yang kantor mereka dapat dapat, kalau icha cura kalau suntuk ni, tu ni lah. Atau macam tu, kalau cuba ye dega, eda anin mangka antara nis, eda nis kaya rafakat, apa yang itu dulu, yang itu dulu, sama resa tu, mana ni sejuru kat kita. Eda, orang kita cuba ya ter. Uga sedih kat ane warga Yun. Uga sedih tu, walaupun food nature. Naga fatih. Usah sedikit sekarang aja. Ya, in Kenya, si jo le Kenya tim naga. Akami tu alar kita ni nujo. Akami tu alar kita ni gafat. Dani tim naga tu gabana. Ala boleh gan gafat oleh tifin nuta leh otasan. Kajo le gora nuta garis nadi. Anci talajan, mana talajat tu sana nuti negar sista ni kuah dua gudat tanah. Anci ergasa universiti gani, orang itu baik cula. Gafto kogal galaga nurakis ni, gadibai gata lec. Gawat lec, gadibai udah bisu jalkaban. Jalkaban ni taksi macam aku kulkulu sahna, lalabat inno sahna barresina sabude opulisa ko Kristosin kantat ya kamjur tamana nanti. Mana dubisan tu ko dubisan di malu nanti. Kau dubisan di malu dah, laki malu dah sila lalabat ni lalabat. Mami zaman kanekan tu, jadi jalan lagi ramai ni. Saya kan sama aku orang agak tu. Mungkin kesan itu orang jadi bising orang kat atas awak. Lepas tu dia lima turut kan jadi bising. Kalau mereka jalan. Jalan. San ini fikirnya sweetie seorang. Sinjal letak kasih malu ni juga. Negara boleh sekolah tu tiada ni negara tu. Jauh afun sama, kami ya, ramah afun sama. Ia itu ni. Jauh afun sama lagi kalau jangan, afun kamu jangan. Jules kena tu kanu ini. Malah kita mungkin waktu seni seni rutai, kita gitu kan. Jera ye. Amat aku akan macam nak kesini. Orang di bawah dia macam. Maka ruang ini ni sambar barang baik, baki baby. Isanya musuh betul tu, isanya degasan berkarif. Tuh muda di sini kejirah dengan tuan. Jika yuru mungkin tanah dan yu bil bilu malu, ruang bil bilan yu tujuan ni kahwin jalan.
barreeffamni sun xalayaas wal erguun suni gara kitaabaatti deebi'eera fakkaata amma dhibeen isaa ibsuu kan jedhu isaa bu'uura ture jechuu dandeenya isaa xalayaas. Amma tokko hunduu ta'u baay'ee. Akkamittiin barraa yeroo dur xalayaan barraa'u jechootni filamu akkuma sinettan immoo wangeela keessaas immoo luqqisii baasanii kan jecha sana wajjin wal simuu barbaachuun jira. Paragraafii tokko keessatti ergaan darbuun irra jiraatu jira sana sana eeguun jira inni sun akkamii? Hin jiraata malee baay'ee kitaaba barreessite walii barreessitu kan jenne malee isuma fakkaata dhagaan jira asirratti isa fixxee kan itti aanu qabu ergaadha. Ergaa argachuu qabdi ergaa har'aa luqqisa kitaaba qulqulluu keessaa kana keessa gogguutee kanaan jajjabaadhu akkas ta'e maaliifi ariyannaan jira burmee dhamaataa kanaan akka irra caalaa. Tajaajila qabdu strong taatu jechuudha. Kanaaf jira isa booddee immoo dhimma dhuunfaa jira. Dhuunfaa immoo waan gaariidha. Xalayaan dura yeroo barreeffamu gaara qaxxaamuree maaloo ce'ee sana ba'ee gachittoon ba'ee gadi bu'ee jedhameeti kan barreeffamu. Xalayaa anumti iyyuu argeera umurii koo sanatti jechuudha. Ijoollee mata'eetuma jiru jechuudha. Garuu waan keessan wangeelaan jalqabaa wangeelaan xumurama. Dhuguma yookiin waldaamaaf nama barreessi taa'a. Kanaaf iyyuu kan ijoolleen nutti kulfan baay'ee galgallisanii galgala fanii turan nuuf. Na maaloodha waan saadhan. Lallabuu waliin lallabduudhaan fuuta isaan tokkos dubbiste sunis. Lama immoo eegaa dubbisanii maaloo kana dhiisaa bakka kaa'ee yeroo sanatti nuuf garuu jajjabina guddaa ta'e maalfii jaalala dhugaa jirala gaa'ila duwwaafatu jechuun gaa'ila duwwaafatu ta'een jaalala dhugaa isaa kiristoos jaallatu isatu ture obbolummaadhaanii wal jaallachuun hundaa'ummaa isa gaa'ilaatti iyyuu sodaachaa wal gaafatta maal jedheen gaafadha akka obboleessaatti gatii eeyyee. Waggaa baay'ee sodaachaa ture manni na gaafachuudhaan. Kan kiyaasa isin jira maal maallaan jettee waan gaafadde maana tiin. Dhugaasaa dubbachuuf nu duwwaatu hin taane riilii akka garaa tokko keessaa baatetti wal ilaalte bakka ta'ee fi akkamitti obboleettii kun fuudhaa isa jedhu sitti dhufa. Kuni gaala yeroo sanaatiin kan ka'edha. Haalli ukkaamsaadha birmadummaa qabdu mana sagadaan jiru akka barbaadeen dubbattuu dhokatte dhugaa dubbachuu fi ijoollee durba 4-5 ta'amee lafa kadhata achuma faa bulla amma dhiiraaf durbillee gargar hin beekamne keessatti jechuudha. Kanatti ture kun dhiibbaa qaba gaarii. Namatti tola baay'ee wangeelaawwiini silaa eegaa turan xalayaa. Simbira dhufu akkamis nu eegaa turtanii amma ga'utu. Jira garuu amma namti beekni. Korkoddee mayyite xoxxee ergite waan akka jiru. Akka inni gabne jechuudha. Maan isaa Stepilarii. Stepilarii dhaa. Qabsiistee ikuun isaa yookiin raamee qabee dhala. Karaatti akkam baanee. Maal na meeqa? Gara gaa'ela akkuma agarru. Eddii gaa'ela keessa turtanii booda. Inni tokko jaallatu inni tokko immoo jibba fakkeenyaa kaasuu dandeenya garuu nyaataanis ta'uu danda'a wantoota garaa garaatiin kan paastariin jibbanii kan wangeelaa immoo jaallatan akkas mudateera wantootni akka kana dammaan keessanii jechuun nyaata ta'uu danda'a fakkeenyaaf namni tokko timaatimiin jaallatu namni tokko immoo jaallata. Nyaata fakkeenyaaf jiranni maalfi nama adda addaati nuyi nama adda addaatu walitti dhufe tokko ta'a jechuun isa Paawuloos. Efesoon 5 irratti jedhee namni abbaa fi haadha isaanii isaa haadha manaa isaatti maxxana saallachanuu foon tokko ta'u kun icciitii gadi fagoodha. Waaqayyootu tokko godhe malee nama fedha adda addaa qabu nama taalentii adda addaa qabutu walitti dhufee tokko ta'a jechuun baay'ee rakkisaadha. An fedha mataa koo qaba inni fedha mataa isaa qaba. Kanaaf akkuma kana nyaataanillee fakkeenyaaf dhaladhee kee ammarraatti foon dheedhii nyaadhu.
fon innyata ata u adadde chura ka masrat nyata rat ta kamrat qamse e dan damen beku eye nyata ni le fa kenyon si fude eye eye ka wa makasite egeru wantisene fa kenya pastorin tasuma kanan jallatu wangira qabanen mo kanan jallat kan sinje tamat sila fa kisenjura nyata mo amala amala sata u amala yoteo kenya nyata furatem amalle sin qabdu keessa biddeen filti sin biddeen ichu biddeen gor mu abi biddeen gana mal fakkata jeega biddeen biddeen guracha diima da qitta da malu rambeku itton filanimo gor man kenyan isef biddeen ta lanamma wa ambar baddeen nyati imatting animo itton lan ta ta na wa biddeen yaradu gara gara man kee kana kana baa ergi mana kee setta pastor waan baa ee qabane rajibitanwe ture kan darbe jechuudha nyaadda teena mara kifti amma inna bi chukun donna yarek amma nyaadda ne sa mana kee nyaadda utte amma dirti male nyaadda nya namichichi ni nyaadda nyaadda ru masi kara nu fuu ni kara lo bana kala bara ni mo ta yarin namichi kun donna baye o baye setu mi na men ni pisini ana malanju andande nya tanjuru nya ta nya na ngalti fena nya chuti kana sema so danga ga nya ta nya res dar bi da da ka kula shandi limot je ngaru da ka shangi dut si ku dan ku dashal na ranji pa pastor gar wan ka ko a shakar mu hari jirti a tsi si jetan ko re isa mane ko tu dal ga ka boto mai mal raje bit wantin wajibu kada yada si tinne kamun sadade jay kam to sama wantin wajibu jibutun ta ina kam beta baka yero demuf kanu an leti taga amalle dubar to ta te damaga undu maf kan kenna meda inni ba e baka manun tida aruma kana yu jirala aruma kana yu chun dogoma bodde na arsu danda ni ko pae ba e yawon bodde afu kana ga ro baye mo veri to ayo tokotoko kami akami opaudu wa miti kursi ko pesun jura o chin tokotoko jura wansi ilalla tusun isan ko pani ka aniru atisa ko me de sudaf leti tata gana datte mo fatta ale e fatta filatta maljeta kana ga seed ma kana dubat ya ikuni kulle jo atiji burunde se garu reality jo reality nande bidde oji no altin kabatina toshu nis mali isi dubarto ti mali fakkata embe ko tariga sutume embe ko bamana se tidi ga patuni jira de gari da ko fi ani ka ani simbali manasan arwa yujete tibse ndi arwa yujra oji se lojenne wati se tashine urse se lojenne garagaruma umma ndi boda tidufna shekana gafini duga so benna sheratta dabas kando amma debi gababana latu sekandi murase kesette choda lamen kesani fen ga fadda jalqa bagaru ojetto ngela gabannira guyan allota pastori yomi guyasarchi guya ek fachasa robi akaseen akambeta ganni kun akajolle barakana minni amma kanke anko ona gafatteyu exactly chun barasa be karme konatti manir awala be korra argira awltira arme kosnatti anko yu gen exact date isa worri duri ba kanan nun gudis in charrom ne chuda kanaf inni samma tun makan sa yuga fatema ni yun debis malif akam mamiti namma kan se saati se ben uyama to ga to ga ya to ko dara se ga to ga garun ka wali kabaju akase wali kabaju kun jura sa birthday timo birthday ti in barika kan ma jolle kenya kabajna male kenya mbaram mentire garu gafto gurani ani asinjiru bar gilgal beneni beku birthday ko beku wakata efi manatinga liga fangalu ibsan ami jira gibin amad amana kisa amad na garu di sagrin ma sinjiru isade meninjiri
isane gamma guyan sun guya birthday tiko ture timyo jindeyo jira chitunu na kabajeni isane stikabaju famaga mana chufa nijiru gafa an balbal rugutu ibsani bobe anan surprise na gochuf garo fo na asu kamba de bana kata ibbe idale ne mutana boleti ko america jira inonnate isatu ibsada tamse kalbe sada ma inonnate baka surprise guya to kona kabajene chu ye guyi ma to kozmenne yechun baka men kabajna fenne baka antinenne achi isa surprise gurebe mutana inonnate bachikes akka fakkeenya ta'u barbaanne turre waldaanisi yeroo sana nam baruma sana sodaan birri jira turre akkuma majiru maalifii waanalle guddacha adeemi malee akkuma majiru sodaanii finansii turreera kanaan kan ka'e namo obbolooti sodaatani akka yeroo gaa'ila isaaniin darbinee fi fakkeenya ta'asa jedhu barumsa laatte waldaan nummoo dursinee yaa waaqayyo fakkeenya nu godhinne kadhanna turre especially an bagin kadadan tur waqayyo gaila fakkenya ta umbar badede bayin karadda sawjini sero lujin kadannu hin kadanna tur kanan kan ke waldanin persist numa wolfuchu gaila godachuf ka u imbarsisan shaifda pokata u persiste waldan so selasnu fakkenya ta umbar banenira waldas kabaju qamna jecha walda kanan kan ke shaif da podan isuma yu waldat orthodoxin jenne islaman jenne untumatti tari senan agisata embe kwati tinno turterosi embe tumatin sitti maniruta embe ko na kanamadibu waldat islamo taswamne hillallabame kanamadibu le amarratti gofta ojin jirti abdu turte islamito gofta arkatte kada takenya turte amoti lekka gooftar katan so kana fakke akasitti liqidani infune entini qamme turregaru ojjetota turregati teef esa kukube dani esa qamne turre abadura fude abadura heru me kenna mature male liqimitika kukube liqin jada munire esani male liqit singale malif shaif dabbo dan turre nu dabbo mada sa du isa gura ni dufani amantu da fideyu me sukaro binne shaida kan me to du magala tikko kes jiranna turre worre muslimi sorrtu undum tun dufan gaman lallabami rawotame ni san singalani nu singalle iro gari turre garu kanan gaddu worre nu barisan du kambune iro darbin sari gawo dossani asi da bo shaifa kesani sa dobrat kala sanga ni moso ba gursi sa fakkeenya ma soo chuwarata sanitaara mu dandeji isen tooro barba etu dubni e wa kom tabi so do ga e rakko simudeni ani rakko namudate jira kan injadu akarakko tisio ta ubate ta udanda e yada e wantani ni ranfanni jirenya ko kesat amarrate chuda e ejolle sadi godani inni yerogutu yerolate as theology school asibarata ture ana sanek rakosta udanda agatari waqay wanta ke sanada barsechu nindanda amade yada na jolle sadi kabade number 6 santure yerogutu elane rosana number 6 santure ejolle shishifida namamane ke sankabu
hojii mana ana sanarratti daballee immoo distaansii barumsa koo barumsa laman baradhan ture sana taa'ee qayyabachuun qaba ijoollee waa nyaachuu qabu ijoollee warran barsiisu galgala taa'ee sororsuun qaba yeroo baay'ee mostly amma sa'aati 9:30 tura taa'a maaf waan nyaatamu qopheessee buluun araaraa achii dhufeemmoo waan dubbisamu dubbisuun araaraata barumsa kootiif san barsiisu qophaa'uun araaraata yeroon sun anaaf full of challenge ture maalifii baay'ee bardanii guddaadha hojii manaanaan hojjedha wayyaa ijoollee kan miicuana everything anna sanarratti darbeemmoo nama hin qabuun ture waldaallee galgala shaakala gaafan naqu deebiin xinnoo ture mucaanni sadaffaa jechuun duddatii baadhee liliif qumbii akkasitiin harkatti qabadheen deemu shaakala waldaan immoo galgala ture kamisa isa sinafu nannaqa na qabbanii reef argine amma jedhanitti warri tajaajiltoota baqa dhuguma waamicha qabaachuuse dhuguma tinii ta'uuse inni iddoon jirretti baqa maalifi ayyaannis baay'inaa baay'ee sanarratti immoo hojii hundumaa fixe immoo nan karadha okii 10 faayiroo hin ga'u jira kadhachaa ayyaannis baay'inaa baay'ata ture na baay'ee yeroo rakkisaa ture jechuun har'ata taa'ee dhuguma hin danda'an ture akkamittiin darbe. In jedhan ture waaqayyo garuu ayyaana isaatiin na golgee na dandeessise xinnoo yeroo rakkinaa ta'e yeroo yaadu kanadha. Egaa akkuma namaatti amma rakkoo faayinaansii yoo na seenaa tola. Namni rakkoo namni kunis akkuma nama kamii tarii rakkoo faayinaansii baay'ee nu mudate jira kan isin dhufu keessa mindaa mootummaa karaa lachuu keenyarraa argachaa. Ani soorisa ta'uun barbaada baay'ee mul'ati koo kana ture baay'een jaa barbaada hojii wangeelaa sadhani seeru horii maatuun gargaare malee natti hin tolu iseenu yeroo seen hojii waaqa oomisha hojjedhu an horiin siin gargaaran jira garuu haalli sun yeroo rakkisaa ture gaaf tokko kana yaadadhu mindaa qabna shoppis qabna yaadatti seenii hojii mukaan hojjedhan. Waan hojjedhaa inkaamiin galchuu barbaada bakka ta'eef sarratti daballee bara suuqii tokkos bananneerraa ati beekta ta'een beeku kanaafuu karaa illeen horii gashuu barbaadan saayikiliin qabaa kilaasiin qabu taanaan fiigeen dhufan daree tuuttaa lixaa hojiin hojjedhaa achiin naqaas hin naqaa akka kanatu ta'ee jiru garuu guyyaa ayyaana tokko ga'e ayyaana dhadhaa kiristimasii wayiitii birriin tokko illee hin jiru. Akkamitti isaa dhuun beeku ammayyuu aan ayyaanni gaheeraa inni dhiphannu waa'ee ayyaanaa sinuma teenyee garuu waaqayyo akka nama jiraachisu mochi keessatti hin argin jennaan ijoolleen tokko jiru fooniinis nu firaa hin tajaajilus nu bira oolu bakka ta'eef hin dhufan ijoolleen kun keessatti gaawwaatu jiranii booris hin dhufanii waamni barsiisneerraa innaan nu sodaatan maayini dubbadhaan jiraaniin. Maanni waa tokko yaadnee turanii ayyaana buriitii fi waama tokko tokko goonee jira takkaan jira ijoollee kun birrii meeqa dandeettaa birrii soddoma gaafa fidanii qabbaniin akkamii ijoollee irraa akkamitti isa jechuu barbaadde maal wanta akkasiin ta'a maal dhiisee ga waaqayyoo isaanii keessa buuse. Beekna wanta jiru garuu dhoofachuun jirame birrii soddoma sanaan wanti hundumtuu guutamee ijoolleenis dhufanii ayyaana sanattiin oolu faayinaanshaal rakkinni akka hin raafadhu wanta lama hin raafadhu tokko namni kamtu yoo rakkata lammaffammoo rakkina sana keessatti immoo waan tokko nutti fakkaate garuu karaa kanaan ijoollee tajaajiltoota waa tokko yeroo sanatti hin qabne fidanii yeroo karaa kana akka ta'u immoo gochaa waaqayyoo nan dinqisiifadha. Kan isin dhibu yeroo sana kan dubbatu hin ta'in galu ture liqii ture waan dandeenyu dabtara qabna suuqii tokko himuu barbaannu osoo kana qabnu mindaan gaafa dhufu torban lamatti darba gaafa dhufu samma wayii binnaa as beezaatu hin ta'in dura maaltu kafalama isattaa dhufu maaltu godhama liqeeffama jechuudha inuma naanna akkasitti ture. Mucaan achii nagadu keessa ba'e wayinii barsiistuu qabbanii isinii hafeeraa miidhagina maaltu ta'etu kana waa'ee koozii isaa dubbadhu
kozi kun akaste yes namaf parumsa ta u gati taif mulachu wa mi chakamna waqeyo chikotif baalu njera muti na jajamni na ina jajamni turre anke suma dumaratti halli walda kenya dubarti ndange siti turte sanan ani of dange sera kanan kan ani mon barbadu enni mo soro mo barbadu ati bayina njada ati bayina ni soro me birri baqabaye soro mo barbadu ani mo falla sati ela falla sai de luna yada tesho cuma ni sini de bita falla sa ani mo soro ma sai da mu sanan barbadu ci waqe yo jeccu barbadu falla da ku enna kanan kan ke do sai kada da ya waqe yo hoji mu ka kana rukut ka bo da mti yo magana ka bo na jar ati ka bo da manajaru ka fi wani ka bin da da kan ka bo na jar da baka ka bo makina sa sibin internet enna ani mu ka fa bite manajaru fi jadame mal ko ta dis asito nafnu isi manani jarro den qur'an goda qur'ani fayadan akachitina ne be ka ga dur se wa kayo na barsi serana samatin ufa pointi se samatin ufa warakanis barmsata maf inni soro mu barbada na jajamni ani modu barti da waldanis na dange siti eros anum tu ga sa waldanje tu fudade uguma baka du barti da wo jollen gutti saw ya mulu injo tajajire du barti in fudatam kaysuma waldakeni longel fudatto torte kanan kan kay anis of ga dangi siragatite kafto ko waqayyo rajgar bole manakeni terke to kasjuru kafid mali waqayyo no asra ke kuruna faun basna malu dani ufuma qalbi didiran malfi min dafura netor balle mangawka nur kangaw nur galiga galiga branjina kamindagi ne chalochu so kenu tujuru bunas kamna masi bunas kam nuf kafi da baka esabude nanimmo finfinetti manajara jiru no jedu ni manake sadu wa damtun jiru waqe raji garbo le erge kasedin manana ma rodoftu worra manay chaulli tamini enni garu raji raja ulli te abet manaka na duwa kulli kisan duwa kisin kisan duwa wantalli duwa malif betu no jedu takan gidat galagal takanat galagal waqayyo ji saati fisin barbanan ajajamu tiddan kanan kan ke min dalla man ke sami akawala kana matokko tae iyun tani kanaf man ke san tuwa dana jada waqayyo dan hinani baka sabode manana ma baye waqayyo dai kam saf daka isinin garo ji safi sin barbade ajajamu tiddan jade dubate akakanatin ko imbarrechuda wandu madar rukutamnef imbarrechuda ko zisaychuda kanaf akakanatin waqayuf ajajama anaf ajajamati na ilalaid afanke san polfanin gutai uguma kafanis anis ajajamni banu dursa sabega mulongeli dira fudatti ana bodde mulata sabesise dira gatite fudatam ana dove si semuti isaude gafuma nibo min danko du wanga oji changer unduma gae asitir waina ner gafi ejo letti ninge gesa rafat gafa ani motti debalemu takka marratti li changer ginem benno makan saul fatu gafa ajejam soro matti du wadu ride e ganjir ama yo soro san ma gani fa galat nemno ji wa kayo jetto soro sa kaata rafata ulfinni wa kayo fata tawjamto ta tawto tikinya kanda wachajirtan television mo copy wirtu mo ati kesu mo nikenya mo copy sto ta matematika sekanta matematika copy sto lan betuni pastor ngeda kusmas sojetu ngela qabanni olin turtita si sajira mutanno jurenya sani nufko dairu akatti buhara lawrachajirtan abdi qabna kan isani kesu ma godanne fmo waqtin kun yero cidati cidi baye bada majira cidi kan andrato reyo kan mo kan sani shaifi daboda tiyaram majru mamal sakana mes wal breakup dani tilal tani gargaruman sa baye cimara na yar dairo sana dabof shaite ina motin bikani gawa micana manan da bakata yi goda gar kutabiyati mo wal gargar ta qarshi wali latta betu de yada dero atu biye kana ma a fi round ma gute nyane kala to war unir ne sokka wala jiru acci wai wali latta qarshi nur kafu da ne wali gade fi guture
ay nuyi barbaannu dhufuu keessa barbaanna innan bitatti gale maaliifi haa takka waan hin taane bakka ta'eefi kan nama dhibu baay'een isaanii isa dhiisanii ganumanatti gallee guyyaa lammaffaa qodaa manaa akkas ta'uu danda'anii bitanii fidan hin fidinaa qodaa fuudhaa deemaan jettu waaqayyo karaa sanas nu eebbiseera daabboof shaayi ta'u malee wanti nutti hafe jiru kennaa baay'ee arganne karaa garaagaraadhaani garaagarummaa hedduu qaba annatu dadhabuu baataniin jira an raayyuu taana kan barsiisnus kana kan jajjabeessinus kana otoo dadhabuu baatanii lamaan isaanii walitti dhufanii. Waanuma biskutiidhuma adda addaa godhanii wal fudhatanii galanii abbaa manaa fi haadha manaa ta'uu irraa darbu maaliif kasaaru? Ta'u yeroo dhiyoos intala keessan heerumsiistaniittu haa ta'u jedhallee nu waamne haa ta'u isaan dubbannu booda dubbanna. Amma gara dullumaattis deemaa jirtu akka hoo akaakaa ta'uuf jecha jirtu qophiidhaa meesaafoo? Qophii irra jirtu akkoo ta'uuf akaakaa ta'uudhaaf akka. Baay'ee gammachuudhaan eegaa jirra. Gammachuudhaan eegaa jirra. Sun keenya sirreef bakka ta'eefi abdiidhaan hin eegnannee jira. Hawaasni irra baay'ee akkoo ta'uun baay'ee gaarii ilaaluu barbaanna akkasii ta'uu kan akka nu fakkaatu. Haa ta'u yeroo biyya bakkee deemtanii akkasumas biyya keessatti. Suntee sammaa irratti meesumaan iyyuu carraa nuu laatte dhiifama gara daawwattoota keenya nu of kalchaalaa namooti baay'ee nama illee nu komachaa jirtu intala eerumsiisnee nama baay'ee waamuu dandeenye nu komatinaa nama baay'ee waamneeti nu of kalchaa isiniin jechuu barbaanna kun asumatti illee nu komachaa jiru nu of kalchaa tolaasniifa gammadu. Yeroo tajaajilaaf gara biyya alaa deemtanis haa ta'u bashannanaafis haa ta'u kutaa biyyaas haa ta'u kan deemtanii mudannoon baay'ee isin kolfisiise jireenya keessan keessatti hin irraanfanne maalime? Paastorii irraa jalqabnu. Isaantu yaada fidaaramu. Meeshaatti nama paastorii bakka yaada. Jalqabee yoo deeme gara biyya alaa. Jalqaba Itoophiyaa wal faana baanee carraa arganne lamaanumaan deemne ergasii immoo qoba qobaa deemne. Biyya keessas haa ta'u alas haa ta'u garuu nama kolfisiisaa jettanii kan yaadde namoonni baay'een kolfu barbaada haroo waan ta'eef jedheeni. Nama kolfisiisa ta'een. Ani dhiyoo dhuma ture. Nama biyya adii tokko jira wajjin tajaajilaa nu afiiran wajjin tajaajila bakka ta'eefi tashiin Afrikaan Ministirii jedhama namichi pireezidentii isaatii asii nu wajjin tajaajilaa nu afiiranii hin deemne biyya Afrikaati Burundii ture. Achi geenye tireeningii guyyaa afurii ture harka caalu suma adii dubbata ture. Sanbatarra gaafa ga'u paastoroota waldaa biyya adda addaatti dhufanii paastoroota biyya shanii Keeniyaa, Taanzaaniyaa, Yuugaandaa, Ruwaandaa, Burundii biyya adda addaatti dhufanii leenjii kennama ture. Guyyaa sanbataa gaafa ga'u cherchoota adda addaatti bakka ta'ee nu ramadan. Ana cherchii tokko nagaye cherchii sana yaadadhaa. Firii Lutheran cherchii jedhama achi naqee. Paastariin isaa dargaggoodha baay'ee jechuun nama umriin baay'ee naa gadiiti waldichi guddaadha. Hin teenye akkuma lallabee afaan isaaniitti hiika ture inni afaan warra Burundiitti hiika ture afaan Ingiliffaan lallabee. Isa booddee seenaa sanatti himaa ture an dura akkas ture Lutheran irraa attamitti Firii Lutheran akka jedhanatti meeti waaqayyoo waan gurguddaa naan hojjetaa jedhe an lallabee nan fixee nan taa'ee. Baay'ee nama kabaju biyya sana akka yeroo ta'anis boodii gaardiidhaan marfamee dhaggeessaa'e ani hin barre asitti yeroo ka'uufee wantoonni koo nama biraa fuudhee asiin asiin na bukkee godhanii akkuma weelluu wal laxaxoo iyyuu ta'e achi ranaa ka'anii sokkanii ugumanii sokkanii inni yaa'u lallabeen fixee amma kan na gufalchise tokkotu haala tajaajila namichaa keessatti baay'ee na gufalchise tokko jira. Tajaajiluu jalqabe egaa. Bushurii irraan dibamee hidheeti. Tajaajiluu jalqabee dheeraadha. Qarshii harkaa sassaabuun tajaajiluu wajjin mudaa itti naqu isa booddee warra suusii waan warra biiraan baay'ee rakkisu waan naani hin hiriiran ijoollee dargaggooti tokko hiriiranii hiriiranii biiraa fidaa'e
bira gudda armuzi gudda la nu fe bira u gera ero u war karaka war kan dafe ol de bisa fayite tara me darbo motore makine ngam mucha ta kon nako falti sema u gere ga gud da abere din dane akam war resila ol de bisu di de bakate dabar u gamma sido kaje ube kesaru ke numaru ke nesu su su sa sa je semode seletu ya bakate bi itagame galgale na wa betu nargita ran je en je amanti warra dabe du fe kastaye warra mati ka bani kesaba warra mati dabe garu inuma u gairu kana fi ka qada wutam bai ina ku falti se kuna gale gafani warra tu relala saati sab jarra wata sadege ande mu barbar saati mu de saganta jiran je maalif turte gafanan jirani gafanitti mu nyaachu dadaban laqara nyaachu dadaban sabode man tudufa sigara dufe ha do masa cheki gochu fi totera ntutu warga ay gurba sa malage tode nan fi tuu hamma kunu jari de yod harkise dabda nikolise baye na ko falti se na ko mudanno ay ran fanira manni sa gada sun kesi ani garge be ko sa party fa aringute fulin birangute sabode malakata imbe ko na geggesani man sana gessaran gale mudanno baye na ko falti se akatti ko funne be cira ko ba ko ta ngira do ka ba jati ol kaada ana sir wala fi donjira manangur da benta gale baye ko fe na ko falti se tore wale fi tokko kitab gulqullu ran ta kasira gara kasinju che gochu da birachi tige sun gabdu che gochu da fi sigara ge sun gabdu mudanno kana ne ba ai dan na qaba fakata gal gaib sun isa api nan de ado qabbo be qabatti kunu tokki che kabal batti kan ke yojrate intenito kilometri ibasadet la fature yeron sa ojinchal kaba biya bakke demne training gi daf demne ka to kuture training gi daf demne training gi suni evangelism yochenna wongelo yochenna chuda na wongelo yochechura kilometri ibasadet min magala gudda rojiranura gar border ritmat border ritbani sabote achi demne turre gafa demnu fagoraga fagoga titefi magala magala ra supermarketi gurkuta jiranya tabitani darbina malchenna lafitti akate emo garo sorry kana ma basun to mire afan kana naga titefi support den den nutme chakoit gorega rivortata chauri chauda kago neta den chauda Wartoto echura wartoto biyesana eh biyesana achi fufurdo asbaye kakallonis jirechi izantri yitsa izepo kajurte topiano tishan kanne training isanafi ijajani sai kot kanala jirechi izantri izajani mutgoni fito amammo tapagaba tapanna tapni kuni kitaba mails monoro laben mirich kesafune luka adamo so bada sajadu la mankesani tokotoko durba fi tokotoko dira rogoro wansa ay angaru cerama kana kan dubaddu versistu qabane dur so bab dugadan debisi na injerani harra harra so bab dugaga fechun konate to dira kon tole legalmi kitab cherrati dubartotni miran arisani ibsatu jada warri ramo sababan ibsatu sababo duga so okay miran ibsatu dubartoti dogum pastarin grafichirna de dubartotni miran arisani ibsatu irrimo sababan ibsata ne kontinno no regora katwanj okay sababan arad lege exactly dugat tele dubartoni hasabba manasani hasanabba manasani timu mire sani welqabsisu dubarton hasabba manasani timu mire sani wiji welqabsisani fudatu dirmo wanunduma godeyo kan rawote ipsu yad
dubartoota garuu miira isaaniitiin ibsuu wal qabsiisu miira isaanii wajjin. Miira isa keessa jiran sanaa wajjin haasaannaa sa'u miira inni keessa jiru sanaa wal qabsiisanii fudhatu. Dhiirri garuu isuma kamiin iyyuu waan ifa ta'e ifa mul'ise ifaatti ibsuu yaada. Dhugaa moo soba? Generalize egaa waan dhugaaf soba gatii ta'e malee ibsuu hin danda'ame nan ibsan ture egaa ta'u ishee. Ta'u egaa dhugaadhaan jedha. Lafatti dhugaa ta'u jira, lafatti soba ta'u jira. Kanaaf more of dhugaatti deema gatii ta'eef dhugaadhuma yoom filadhe naa wajji. Paasitariin dhugaa jira. Kallattii dhame. Wanta kun jira. Dhugaadha jechuudha. Dhugaadha. Garuu jechuun hundumaafu garuu uffata qormaati maamini ammas. Qormaati Callu jechisiisee qormaa maal Sammuun dhiiraa akka kuusaa yookaan immoo akka istooriiti. Waan tokko akka magaazinaatti keessa guuttataa achi keessaadha kan inni fuudhu jechuu barbaadeeti. Kan warra durbaa immoo akka kompiitaraati. Kan harmootii akka kompiitaraati. Kan abbootii. Akka istoorii wayiiti akka keessuma kaa'amuuti. Dhugaadha wantichi dhugaadha. Akkasitti gargaarsuu ni danda'u. Wantichi dhugaadha. Hin qabatu jechuudha. Hin kuusata jechuun dubbii qabata jechuudha. Lakki. Hin kaa'a wanti tokko kaa'eema warri durbaa garuu wayii wajji wal qabsiisaniitu. Amma fakkeenyaaf kompiitarri koodii gochuudhaa fi 1-0 jalqaba wanta hunda isaa koodii godhe. Warri durbaa yerootti himamu wanta tokko wajji wal qabsiisaniiti fakkaata kan isaanii dubbisan. Waama jiru sana fuudheema. Haayi kana qofa miniinsi sirreesseen fofooyyessuu yaalee warri dubartii aktiiviidha akkuma kompiitarri aktiivii miti. Dhiirri garuu waan tokko gaafa yaadu yaadicha ganaa dhaqee mi'a keessaa waa banee fuuchu wajjin tokkuma. Haa ta'u paaster siintu deebisa kana. Dubartiif manni ishee kabajadha, jaalaladha, baay'ee mana isheetiin bootti dubartiin. Dhiiraaf immoo hojiinsaa kabaja isaatii baay'ee jaalata. Dhugaadha moo soba? Soba. Soba? Jedhame? Soba anaaf. Dhaabba maal jetta ta'u? Dhugaadha. Mana see baay'ee inti ni jetti more of bardaniin jiru seera jiraachuudha mini. Mana seenni. Mana see sana fakkeenyaaf dubartiin tokko mana ishee keessa waan jirtu boonti hin jaallatti mana see kabajji baay'ee. Mana see sanaan manni see bareedaa yoo ta'e. Hin jaallatti. Wanti mana ishee keessa jiru qodaan jiru miidhagaa ta'e bakka akka tole. Dhugaadha. Irri immoo hojii isaa bakka dhaqu biroon isaa yoo bareede. Kun dhugaadha. Dhugaadhuma. Dhugaadha garuu akkuma silaati laammatu sobaaf dhugaa ta'uu baate haafaafidha. Kan dhiirri akka dubartii ta'e jira. Dubartiin akka dhiiraa taate jirti. Mana isaatiif kan yaadu bareechuu dhiirri jira. Kanaaf amma garuu no option. An dhugaadhuma hin jedhaga. Dhugaa hin jedhu. Wanta tokko irra deddeebi'ame ammas ammas akka itti himamu barbaada. Warri durbaa immoo takka itti himame innan gaata. Hojii irra oofu jechuudha. Isaanitu dhagahu. Fakkeenyaaf nama mana keessatti wanta qumbiitti al tokko hin deemoo wanta deebiitti al tokko hin deemoo jechuu dha. Qumbii tokkuma hin deemaa wantichi nageessi fudhatti samuusee keessa jira yeroo hirmaayyu. Deebiin garuu irra deddeebitee itti muka gaafa horsii wajjin deef taasisii wajjin ta'e dhagahuu danda'a. Tarii dandeettii isaanii achitti wal caaluu danda'a. Yeroo akka jeneraalitti gaafa laallu an dhugaadha jira dhugaadha lafa dhugaadha jira. Dhugaadha jira. Isaan dhimma isaaniitti Dhiironni bakka tokko tasgabbaa'anii iddoo tokko qofa jiraachuu hin fedhan. Dubartoonni immoo faallaa kana bakka jiran hiyyumas haa ta'u, sooromas bakka jiran itti mimmijeeffatanii
Devine dufne raga kabajam to toru duftu takenya turtinun pastor ingida kasmasi ojettu wangila qabbenne welinta sisne ba ena metola tru ngironum kolfisisu qabanira ero hubanna targanu qabanira tigamadete ba enti gamades ni sakasini tigamadden abdin qaba sawinsa maddi matero dawottu barsi sagaragarati garu mujrenya sani ratti mutanu mujrenya sani malfakata mujrenya sani kamtin gegefatu kanjeru gadifageenya kasni rajanet kanun yanu garu yero murasa kanake settimonto da heddu sin yadden gafile garagara kasu isu mallata saganafmo guyabra ehye guyabra garu gafanneni qabanne dufne gafi won kesan tukun gafata me kanjatten yojrate yonu barresten debisne yero bra qabanne dufna waichdan kunwan ab tumiti wante jecho da bonkai tiyo minu na ba tuma fa gadi fagenyan wa di mota mati wonto te heddu da kanun tuttukne yaro gababa kana kesatti ga ammate tokko barum sanora kuma kana mun boshannan sisa jirenya sanira wonto sina fanjuru kesumati wa en talaya hafun suni ayo korsi siranani sinini sakat baye sim boarse abdin qaba kesuma kan saniyu garo talayan sanyan kana di betu ለለለን ፈካቱ ለለባቱ ግዱጅረዳ ነው ግዱጅረዳ ነው እሰ ግዱን ዱብሰኒ ጋጆለይ ሲያራኮ ጀልቀቡ ማለት ጋሪ መሳት ገዲው በርባዱ አጥቴቪ ዱብሱን በርባደን አታው ገሩት ገመደኒ ቱጀኔ ትከኑ ያኑ ኮፒን ዊርቱም አሞጋ ከኑማን ከረጡ ሙራት ፍኔ ጅራ ኮፒስኔ ካንሰምብራንጋ አቱሪያን ሶትኔ ገስብላ ከስመስ ኢያሱ ከበዴ ኦጌሶ ተካሜራ ኬኛ ፍቅሩ አይሌ ደሳለኝ ህርፖፊ ቢክላም ትኩታኔቲ ኦጌሶኒ ስቱዲዮ ማርቲኑ ፋነቱራኒሩ አንገመኮቲን ጦሞራንጀራ ባንጀት ተቀብታ አንስ ቶርቤንኬ ሰንቶርቤ ጋሪ ካንሲኒቲ ዋን ያደን ሚልኮፍተን ስኒፈተኡ ስኒንጀቻ ቆፒሌ ቢርቱ ሞአ ቅንዴፈኔ ካነፈካታ ቱሬ ገሩሞ ቆፒን ቴሌቪዥን ሞአ አትፎፋ የሮኖም ባው ባን ስቱዲዮ ቲጀቾላ ቶርበነጋ ስኒፈተው ጀቻ ያጋውላ ነው አገርሲስ ጀል እይ ነጋ